Leemmoo koo yaa bishishii yaa ishee keessaaf diidaa qarmaa koo haadha qayyaa yaa ishee fakkaattii siidaa bururii koo tuntunoo yaa ishee fakkaattii caattoo yaa ishee naatoon gulummaa jaalala kootiif baattoo haadha sunqoo jaalalaa naatoo koo wirtuu bal'oo caayaa gumeef saddeetaa michuu koo arfan qal'oo kiilolee koo domboshee of miidhagsituu qayyaa yaa ishee hidhiin bixxillee suuraan fakkaattii faayaa fakkaattii dimbiittii koo bilbiltuu koo sororoo yaa ishee jaalalaaf gicuu yandooroo basororoo michuu koo baha biiftuu yaa ishee fakkaattii cabbii yaa ishee mataan gamiilaa kalaqee harki rabbii daara koo gatiin qaalii yaa ishee guddoodhaaf bicuu kichuu koo dheebuu onnee yaa ishee lixa biiftuu michuu koo sanyii namaa yaa ishee fakkaattuu dooqaa urgooftuu koo shaggooyyee haadha siinqee fi qooqaa handoodee koo yaa waleensuu kollee koo jigaa yaa basaasaa jaalalli kee guyyaan jedhu halkan dhufee nattasaasaa koree dhufee didirrisa bakkan ciisu lafarrafuu jaalalli kee nimirrisaa asiif achi takka nafuu buuseen baasa siin caccabsa tabbas ta'u an danqaraa nattiin badu siif yoon arge rakkoos ta'u an makaraa yoon miidhamees ni madhu yoo xaxamees natti shirri jaalala keef iddoo kennee boornan ba'a dheebuu sirrii siin ijaara bisinqillee gamoo guddaa samii ga'u lafan teessu atisichi onnee kooti kan siif ta'u laphee korraa dhaggeeffatta dibbee onnee sirbee dha'u maddii kotti ciqilfatta boraatiinuu siifin ta'u siifan dhufa fagoo ta'us nan barrisa koola baasee fageenyi nan daangeessu lagni guutus riqa raasee annan dhufa na eeggadhu biiftuun gubus naaf gaaddisa argaa keefan bu'ee ba'a dhaba keetu na yaachisa sin ilaala ciroo ga'ee mi'eessoorraan darbus karaa nan fooladha waa'ee keetiif baddeessaadhaaf bookee mara sittan gora yoo jiraatte bakka jirtu kurfaa roqaa jajjabaattan si ilaala barbaacha kee deemee soqaa hordoftoota Orootiib walaloo kana jaallattanii yoo jiraattan sheer gochuudhaan hiriyoota keessan biraatiin naaf ga'a akkasumas ammoo ofii keessan subscribe gochuu keessan irraanfatinaan isiniin jedha walaloolee garagaraa asirratti isiniifan dhiyeessaa walaloolee baay'ee babbareedan keessattuu walaloolee jaalalee keessaniif ergachuu dandeessan akkasumas ammoo kanneen hiriyoota keessaniif erguu dandeessan walaloo haadhaa walaloo abbaa walaloo obboleessaa akkasumas ammoo walaloo obboleettii fi walaloo jaalalleewwanii walaloo abbaan manaa haadha manaatiif barreessu walaloo seenaa of keessaatti qaban hedduu isaanii isin biraatiin hangaa isin walaloo kana yoo jaallattan yeroo jaallattan hundumaattuu walaloo kana namaaf qooduu hin dagatinaan isiniin jedha waan dhaggeeffattaniif galata qabdu ulfaadhaa